namni ka ta'e ya muslimni yoo dhugumaan amantii qabaatee biyya san keessa ka jiraatu ta'e nuuf isin qaba masgida ofiite wanni amantii if dubbata isin nama deebisaa jiraachuu hin qabu naqa naamee barbaadde anamma biyyan jiru waaqa naamee shahidee taata bara amantii tadiratti hoddu tadi shahidee taata akka amantitti illee hoje akkasimee sagalee akkamitti taata gaa atis viidiyoo goo shikuuf jettu sanitti dhiitati jara keenya akkam nagaa fayyaadha waa assalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu harka fuunee isiniin jechaa masgiinni ko jigu ustanii ilaaluu hin qabdanii beetekiristaanni gogubatu ustanii ilaaluu hin qabdanii arda jigaa masgiidaa kun beetekiristaana irraas boruu hin gaa nutis boruu isin bira dhaabbannaa tana walitti qabna aadaadha aadaa itoophiyaati aadaa oromooti aadaa oromoo itoophiyaan jalaa hattee saniifu aadaa keenya kana wal maddi haa dhaabbannu jettee dubbatta gaa dubbattee viidiyoo kan lakkiftu dhageesse saniifu warroonni afaan kiyya kana dhageessan warroonni amantaa biraatis akkasuma warroonni amantaa waaqeffataa akkasuma warroonni amantaa ortodoksii kaatoolikii akkasuma pheenxee marti keessan sagalee haa taanuu fi haa wal maddii dhaabbannu ardaa ibiddi nuti uummata musliima irra qabate kuni booruu isin irra gaa jettee sagalee taata gaa akkasiimi akkasuma sagalee taata san booda okee sagalee taata jeetan eega viidiyoo akkasii ni dhaleedha jeetan eega ustee viidiyoo footoo gubate wal maddii keessee wanni jechuu miti okee